Jaalateetii miti lammiin koo Oromoon kan biyyaa baqate jireenya tukoodiin beekne nu gaafate kanaaf saaxilama sammuun of dagate erga akkaawuntii keenya namni hate booyuun maal fayyada hunduu harka gatee dhibeedhuma boonna dawaan osoo jiru osoo dachiin keenya ormaa sooraa jiru fudhachuu dadhabnee waan nu harka jiru barri hunduu booya gammachuun hin jiru. Maal sigoone rabbii maal sigoone dachi jireenyi addunyaa nutti taanaan machi baadhachuu dadhabnee fiigna asiif achi maal sigoone yaman maal garaa jabaatte lubbuu ilmaan namaa akka callee goote osoo si abdannuu maaf nu galaafatte. Dabas ta'e cubbuu hojjechuuf hin baane hojjennee jiraachuuf biyya keessaa yaane gabrummaa jireenyaa baqanneeti malee akkatti dhumanna tasuma hin yaadne. Maali hoo yaa rabbii maaliif nutti ilaalta lubbuu ilmaan hiyyeessaa maaliif galaafatta dalagatee galaaf haatuu eegaa jirti obboleettiin isaa mee maal nutti himte. Rakkoon Oromoo kun furmaata maaf dhabe maaliif lubbuun isaa gatii saree dhabe maaf hamileen isaa bakka hundaan cabe. Lakkisaa yaa lammii lakkisaa yaa firaa ofirratti ilaallu dabareen gidiraa madda rakkoo keenyaa xumuratti goona yoo falmanni qofa madda rakkoo moona. Maaf gatiin Oromoo gatii saree dhaba bakka gaye hundatti dhiigni isaa caba. Maaf akka laaftutti lafeen isaa caba maaliif dabareedhaan gadda waliif qoonna maaliif siyaasaadhaan fira keenyaan dhoonna. Hunduu maaliif booyu kan gammoojjiif baddaa maaliif keessaan baane madda rakkoof gaddaa osoo walii gallee mo'achuu dandeenyu osoo madda rakkoo nu mudatee beeknu. Ofirratti ilaaltee harka ormaa eeyna osoo qabnu hundaa qaamaaf qalbii deeyna. Obboleewwan keenya warreen har'a dhuman warreen osoo jiraachuuf osoo fiigan kufan. Hunduma keessanuu lubbuun haa jaannatu maatiif fira keessan rabbiin obsaa laatu jennee bira tarra maal kagoonu dhabne bakkuma jirrutti gaddaan liqeeffamne gubanneerra yaa biyya homtuu nutti nafne. Yaa jiruu godaansaa godaannisa ta'ee namni lubbuun jiru abiddaan manca'ee qabaataaf dhabaanis jireenya dharra'ee. Yoo qabaates qabeenya miliyeena meeqaa hunduu sima nyaachuuf quba sitti akeeka. Yaa jiruu addunyaa mataa nama jeeqa dhabaan gadin taa'u halkan guyyaa zoora biyya isaa dhiisee keessaa bahee soora. Eessa teennee tollaa mee eessuma dhaqnu hunduun itti kolfa gaafa nuti cabnu. Osoo baqattummaan hunduu wal fakkaatu keessattuu lammii koo kan garaana nyaatu ijoollee qurxummiin baharaa nurraa nyaatu. Haadhaaf abbaa dhiisee rakkoof bahee mana nu mudatan seenu rakkoon hamma kanaa dhagahaa yaa biyya waan taane alana. Kaleessaa fi ardas duruu ima dhumna takka ammoo garee raajii akka kanaa namni hidhaa taa'u marsanii dukkanan boombiin arabahuu itti darbatamee dachiin dukkanaawee bakki wallaalamee ukkaanfamee hunduu qilleensi faalamee. Ulaan mana hidhaa hunduu cufaa taa'a wayyaa ilma namaa mee akkamiin taha gubbaan boombiin abiddaa irratti harcaa. Guggubatee dhume reeffi ilmaan teenna dachiin qabbanaawee gaddaan cabnee teenna duruu bakka dhabaaf yaane biyya keenna yaa rabbi yaa gooftaa garamitti dheenna. Waan taane biyya waan sareen hin taane rakkoo jiruu baqaaf biyya keenna yaane hacuucamne kunoo namaa gadi taane. Akkasittuu jiraachuuf nu rakkisee jiru karaan hundi rakkoo boqannaan hin jiru. Waan meeqa nu goote ati moo yaa jiru waan meeqa nu goote ati moo yaa jiru.